haal duree jaanii waan itti qophaa'anii itti seenuu qabanii jira. Soomana dura waan nurraa barbaachisu jira jechuun shartii takkaa'uu ulaagaa. Tokkoffaan al-islaamu islaama ta'uu qabdaa jechuudha. Namni ni soomana jiru islaama ta'uu qaba. Nama Nabi Muhammad rabbitti eegasi Nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam aman ta'uu qaba jechuudha. Muslimaa yookaan bilaashumaa gabuu walii malee nama mana hulaan hin seenin ta'e jechuudha. Hara malee hin seenti. Siinis hafamu jechuudha mana kana seenuun kee. Kanaafuu tokkoffaa irratti namni ni soomana jiru nama muslimaa ta'uu qaba. Yoo musliman ta'in beeki gaa namni gariin ka soomanu jira. Anta keenya kanallee ni jira ka musliman ta'in ka sooman. Suni hawaasuma fakkaachuudhaaf saahibootuma isaa fakkaachuuf dalagi malee hafaltii rabbii biraan harkatu. Akkasii beekuu qabna jechuudha. Inni lammataa eega islaama taatee booda soomanni dirqama sirratti ta'uudhaaf al-buluughu ballaquu qabdaa gayuu qabda jechuudha. Bikka silaa shari'aan namni kun itti dirqamuu qaba jettee daangeessite san gayuu qabda. Maaliin daangaa san gayuun umrii waggaa 15 gayuu takkaa'uu umrii miti dhiirummaa irratti harkuu manaamuu jechuudha. Takkaa'uu dhalaa yoo taate heetiin itti dhufuu kana kanaanii buluuga jaaniin gayuu bikka silaa shari'aan itti dirqama nama gootu san gayuun wantoota nama lakkaayu kanaan yoo kana keessaa tokko namarra dhufees ni ta'a. Bikka tana yoo geesse waggaa 15 takkaa'uu manaamuu takkaa'uu dhalaa taatu isiin sataffaanaa al-aqlu aqlii qabaachuu qaba. Gowwaa irratti dirqamaa miti jechuu osoo hin ta'in aqlii gisee jenne wabidduhu al-junuun faallaan isaa maraatuu jechuudha. Nama xiqqishoo qalbiin akkaate duraa wal dhooyite soomanni irratti dirqamaa miti. Maaliif eeggachuu hin danda'u waan biraatiif ni bara. Ulaagaalee amma dubbannu tana waan soomana nama fursiisaa kana eeggachuu waan hin dandeenye irraa dhiise rabbiin. Egaa nama waa qalbifatu waan itti irraa dhorkanii fi waan itti ajajan hordofee deemuu danda'u irratti dirqamni godhama malee isiin afraffaadhaa al-qudratu danda'uu qabda soomana. Agabuu ooluudhaa mire agabuma tana ooluu danda'uu qabda. Fayyaa qabaachuu qabda jechuu danda'uu jechuun namni fayyaa hin qabne soomanaan ooluu hin dandeenye soomanni irratti dirqamaa miti. Akkam ta'a zalaalamitti irraa hafaa lakkee gaafa fayyee rabbi jee qadaa baasa jechuudha. Yoo odoon fayyiin kutee'oo saamaan waliyyoo nama isaarraa soomana malee namni danda'uu qabaa jechuudha soomana. Yoo dandeessee fayyaa qabaattee qofa soomanni sirratti dirqama. Yoo fayyaa dhabni si jiraate soomanaan ooluu hin dandeenye soomanni sirratti hin jiru jechuudha. Inni shanaffaadhaa al-iqaamatu teessoo ta'uu qabda. Warra biyyaa jechuun kan imaltuun ta'in jiraataa ta'uu qabda jechuudha. Musaafirri namni karaa deemu rabbiin dirqama irratti hin goone. Maaliif gargaarsa haalli isaa mijaa'u nyaatuma kanaa walitti harkachuu dhabuu danda'a. Takkaa'uu deemsi kun isa laffa'uutu jira. Rakkoo adda addaa jira waan ta'eef rabbiin gaafa kan tagalee haa soomanu jeeti laaleef jechuudha. Soomanni dirqama nurra ta'uudhaaf ulaagaan isaa al-iqaamatu teessoo ta'uudha. Warra biyya taa'u nama keessummaa karaa deemu hin ta'in san ta'uudha. Keessummaan karaa deemtu ni furti jechuudha. Barkineetu malee musaafir jetteetuma achumaan karaatti kutteetiin zalaalan musaafiruma jettisa malee hin ayyamtuu soomana. Akkuma Oromoon nama soomana feetu asalaata didduu kanatti Somaaleenis soomana diddee salaata keekaltee jaalladha.